Ashama ashama harka fuunee kam jirtan dura dursuun assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Baga gammaddan hundi keessanuu, baga gammaddan, baga gammanne, baga rabbiin nu gammachise, baga rabbiin du'aayii keenyas, sagalee keenyas, boo'icha keenyas, waan hunda keenyaa'u rabbiin nu dhagee jira. Jawaar akkuma rabbiin Jawaar ani uummata kiyyaa fi rabbiin abdadhee jee rabbiin illee isan hin darbine. Hedduu waan nama gammachiisu. Eda rafuu hin dandeenye, hin rafne, ijji akkanumatti kun akkanuma bule. Ammallee sagalee Jawaar eegaa jirra jechuudha. Sagalee bulloodha eegaa jirra. Bulloo keenya, gooticha keenya, tokkicha keenya, tokkicha akka kuumaa ammallee si eegaa jirra jechuudha. Sagalee Jawaar eeguutti hin jira ilaa ammaa, ilaa ammaa taa'ee sagalee Jawaar eeguutti hin jira. Bakka ani gizeen dhagee maal akkan ta'u hin beeku. Sagalee Jawaar eegu jirra. Ana qofa osoo hin ta'in uummanni Oromoo hundinuu hedduu sagalee isaa yaadnee jirra. Baga rabbiin asiin nu gahe. Alhamdulillaahi, waa hedduu keessa dabarree, waa hedduu agarree, alhamdulillah, baga rabbiin guyyaa kanaan nu gahe. Annaa ajaa'ibe. Kamtu diina, kamtu diina keenyaa miti addaan addaan baasuun dadhabe. Akka maaliif hundinuu walqixa iyyuu jira waan ta'eef jechuun. Haa ta'u mee garuu wanta akka dhaamsan dhaamsuu barbaadu tokko jira. Dhaamuma isaa tokko, warri kaleessa kaleessa Jawaar wajji nyaattanii, Jawaar wajji dhuydanii, Jawaar kaaddassuun arra maaltu isinitti dhaga'ama? Garuu gaaffii kana isin akka naa deebistanii barbaada. Arra maaltu isinitti dhaga'amame? Isin guyyaan kun hin dhufu jettanii yaaddanii ture. Garuu guyyaan kun dhufee gartanii mi? Guyyaan kun numa dhufaa, numa nuuf bari'aa, ifa ni garraa. Inni nu takkaa abdii murree hin beeknu. Takka an akka mataa kiyyatti takkaa abdii muree hin beeku. Takka jiruu tiyyatti abdumaa muree hin beeku. Bakka wanni takka akka ta'uu fi injifannoon uummata Oromoo akka dhuftus abdiin qaba jechuudha. Ammallee ni injifanna. Hanqa dhumatti ni injifanna jechuudha. Warri Jawaar hin bahu, Jawaar manuma hidhaa keessa ta'a jettanii Jawaar kaaddanii, Jawaar irratti tarkaanfatanii akka feetan taatan hundinuu arra garuu eessa seentan mee? Dachiin eessaan isin lixxime mee? Karuma kam deemtan mee? Warri kaleessa qorii takka wajji qorii takka wajji nyaachanii, warri kaleessa wajji dhuydanii, warri kaleessa wajji teessanii, arra gizee Jawaar ijaan agartan maaltu isinitti dhaga'ama? Wallalallee hin qabdanii, wajjis walin lolle, wajjis walin arsine, ifumaaf kaaddanii Jawaarii. Mee maal jettanii amma ija isaa laaltan gaa? Tana qofa naa deebisa. Maal abbaa keessanii jettanii Jawaar ijaan laaltan? Jawaar isintu kaade malee Jawaar isin hin kaanne bar. Jawaar hin beeknu jettan Jawaarii dhabnaan. Jawaar dukkana keessa seennaan Jawaar jalaa miliixan jechuudha. Nuti garuu ijoolleen Jawaar wajji jirra, ammas wajji jirra, boorus wajji jirra, hanqadhumatti wajji taanaa jechuudha. Isini galee? Gizee dukkanaa fiidanii gizee ifaa immoo amma gaggabba'uun kun aadaa akkasii san firraa dhiisaa. Dhugaan isinii hima, isinirraa waan hin eeggamne tokko. Ani maqaa abaluu abaluu jee maqaa namaa yaamuu hin barbaadu. Garuu wanni hundinuu dabaree jira. Alhamdulillaahi, baga gammaddan uummata Oromoo hundi keessanuu bakka jirtanitti baga gammaddan, baga guyyaa kanaan isin gahe. Alhamdulillaahi jennaan mallee irra deebinee jechuudha. Ni injifannaan mallee kana qofaa miti. Ni eegalame malee hin xumuramne gammachuun Oromoodha. Kana beekaa. Ni eegalle malee hin xumuramne. Xumuraa miti kun, ni eegalamte. Kofluun haadha Oromoo, gammachuun haadha Oromoo, gammachuun Oromoota, gammachuun Oromtichaa amma ni eegalamte malee hin dhumne jechuudha. Kana booda iyyeensiinis boo'insiinis hin jiru kana booda. Hin boonyu jechuu kana booda. Kana booda hin gaddinu jechuudha. Uummata Oromoo rabbiin nurraa haa xaragu iyyeensaa fi boo'ichaa fi ajjechaa fi hidhaa rabbiin nurraa haa dhaabuu ni danda'a. Kana booda insha Allah rabbiin asumarratti gahee nurraa jiru waan hundaa'u kalaas kana booda gahaa rabbuun rabbiinuu ni danda'a gahee inni nuun haa jiru. Boo'icha, iyyeensa, waa meeqa waan ilaarraa irra dabarre kana rabbiin kana booda nuun hin fedhini. Insha Allah rabbiin sagalee Jawaaris nu haa dhageessisu. Amma ni eegu jira, yaa'u ni dhageenya jeetiin abdii qaba. Hedduu takkan isa eegu jira.